Nu sobdee, addunyaan nu sobdee, addunyaan nu sobdee, kheyrirraa hiitee nu qabdee, sheyxaanaa fi nafseen karaa sirrii nu cuftee, fitinaa qiyaamaa dagannee qalbiin nu qoortee, ibaadaa dagannee daandii sirrii lakkisnee, osoo beeynu millaa sheyxaanaaf nafsee qabannee, ni duunaa ni beeynaa, duuneen hafnuu ni kaanaa, aakhiraaf qophooynee mee maal faa lafaa qabnaa. Jazakumullahu khairan. Kana jechuun akka himtanitti qaadhimaan yookaa gartee bakka irraa eegalamtu qabdi. Isiin sun abbaan silaa fuudhuu barbaade san nama ergachuu, firasaa nama gartee isarraa waliyyii ta'e ergachuu, yookaa ifii warra maatiis isii san dhaqee intala teeysaniin fedha je'ee gaafachuudha, achirraa qaadhimummaan eegalamtii jettan. Wanni qaadhimaa jedhamu Ta ifii walitti gartee haasawan osoo hin ta'in. Suni ta jawwaalaati. Ta qaadhimummaan bakki irraa eegalamtu abbaa dhaqee hayyama gaafachuu, intala teeysaniin fuudhuu fedhaa. Achirraa qaadhimummaan eegalamtiif. Tanarra si dabalee wanni inni ji'uuf maali? Nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam laa walaa yaxxub ba'dukum ala khitbati akhi. Khixbaan sun tamire? Intala namni tokko dhaqee guduunfaa geeffate gubbaan hin geeffatina jechuun guyyaa sanirraa intalti hillima jaartummaa seente jechuudha. Jazakumullahu khairan. Garuu amma haasawa keessan keessatti qaadhimaan jaartii kan taane nu ibsitanii. Jaartummaan gaafni eegalamtu gaafa waliyyiin gad taa'ee nikaa isii godhe. Guyyaa san irraahi jaartummaan eegalamte. Mashaakila gartee. Asiittis gaa ustaaza keenya takkan irraanfateen. Dhiyoo tana waan ajaa'ibaatiin dhagaya. Dubbiin dura hedduu facaatee jirti jedhan. Gurbaa fi intalti wal bira taa'aniituma abbaa intalaatti dhahee, "Miciyyoo tee tanaan fedhaa, naa kennii, abbaa kiyya rabbi wajji isin haa tursiisuu, sii kennee," jedhan telefoonaan. Akkasitti qeebalata. Qabiltu jaa. Qabiltu jaja. Akkamiin wal fuutan jennaan, bar telefoonaan wal fuune. Jaraana wanni kun zina. Sharxii fuudhaarraa, nikaa aqdiirraa ala. Sharxiin intaltinii fi gurbaan beekamu, waliyyiin jiraachu, mahariin maqaa dhawamu, takkaa yooniif addaan fagaatan, gurbaan namachi wakkalatee nikaa isaa qeebalu, takkaa abbaan bakka isiin jirtu nama wakkalatee asin nikaa godhuudhaaf malee, sun bitii gurguruu illeen addunyaa irratti illee wanni akkasii hin jirtu. Jazakallahu khairan. Maatiin gaa zaman ammaa kana keessa haadhaa fi haati manaatii fi abbaan manaa namni islaamaa gaa haa nuti jennu malee, fuudhaa fi heerumni karaa waliyyii yookaan abbaa intalaatiin sii kanne yookaan jee yookaan nama tokko wakkalatee, nama san namni sun waliyyii bakka bu'ee ragaa godhatee, mahriin dubbatamee, akkasitti heerumti namuu gurraa qaba katti dalagamu jiru sani. Laakinnahu zamana ammaa kana keessa maatii keessa, maatii takka ta waliin qubattee jirtu, jaarsaa fi jaartii waliin qubattee jirtu keessa, keessaahuu hawaasa keenya ka Su'uudii keessa jiraatu, ka bakka biraat keessa jiraatu, sogguu oduu dhageenyu mashaakila hedduu jira ka namni kun gartee lakkaawee fixuu hin dandeenye. Waan takkaa gartee umrii amma geenye tana keessatti ammaan dura hin dhagayin zamana ammaa kana dhagayaa jira. Kitaaba irratti haa hubanne kaniis dhageenye kaniis qaraane, gurbaan tokko dhalaa lama, sadi, afur fuudhu waan heera shari'aati. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jalqaba suuraa nisaa'iitti, "Fankihuu maa xaaba lakum minan nisaa masnaa wa thulaatha wa rubaa," akkana jedhee dubbate. فإن خفتم فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. Kun waan kitaaba irratti quraanni dubbatee lafa kaa'e jechuudha, rabbiin lafa kaa'e. Laakinnahu dubbiin inqilaaba taate, yani jijjiirama fide. Jijjiiramaatu. Jijjiiramaa dhufe. Amma waan akkanaa dubbachuulleen hin toltu. Faagarraa kombolte. Faagarraa kombolteeti, akkan taane kombolte ammaas. Waan bakka bakka gartee hin fakkaanneen dubbiin argamte. Badala silaa Fakkiidhaaf. Badala silaa dhiirti dhalaa lama yookaan sadii fuutu shari'aatu naa hayyame jettee, dhalaan dhooysitee abbaa manaa lamaa wajji yookaan sadihii wajji yookaan afurii wajji. Amma gaafiin WhatsAppiin, Messengeraan, imoon dawwalanii nu gaafatan hedduu jira takkan akkanaa jechuudha. Intalti takka jaarsa namaatii wajjin qabamtu. Jaarsa gurbaa tokko ka jaartii hin qabne osoo jaarsa qabduu irraa qabamtu bakka hedduutti as keessatti jechuudha, bakka jiru tana keessatti gurraan dhagahaa jirra. Mashaakilli kanaa kun akka yaada keessaniititti mee maalirraa ka'e jettanii yaaddan, Sheekh Abdurashiid? Jazaakumullah khairan. Wayyaaka yaa ustaaza keenya, haasawni keenya kaarraa maal isa xiqqaa tokko kan waan ijaan arkeerraa natti mul'isa. Manguddoo lamaatu gara biyya teenyaatti ooruu keessatti dhiddee waliin eega. Hayawaana midhaan irraa eegan. Tokko immoo midhaan addaa nyaateeti, loozii, ashiitaa, baqeelaa, dubbaa, waan addaa waliin nyaatee aannan itti dhugee bohofe. Garaan isaa tuqame. Namichi moo bineensi? Namichaatu nyaate. Manguddoo lamaa wajjin eegdurraa tokko nyaata tirbii nyaate garaan dhukkube. Tokko immoo nama mutadayyin, nama diin qabu, nama ibaadaa qabu. Akkasitti yeroo galgalaa roobni baay'ee roobe. Naannawaa sanitti waan leenci jiru galgala ibiddaala shidanii mana keessa ol seenan. Achitti shurufkaan raa'ihaa isaa afaanii garagale dee'uu jaanii waan deequu jaanii deeqfate. Hogguu deeqifatu Jibriil jeen, mee ala gabbayyee hogguu deeqifattu qilleensi keen toluu jeen. Alisho edanumaan jibbitu hunda ni quuftaa jeen. Deeqifachuurraayi jibbu jirta. Jibbu jirta. Kabiraatu edanaa waan jibbitu hunda ni quuftaa jeen. Takkatti tanaa miti. Tanaa miti. Kabiraa fiduu fi deema. Kabiraa fiduu deema. Mumkin albaatii fa'aa dhufuu malee. La hawla wala quwwata illa billah. Ati hogguu hawaasit dhufan ala nurraa bahii jeen, alatti haajaa bahe. Asii bookkisuu jira leenci. Mataa qabee haasiin kutuufi ala baay'ee ala bahii naan jettaa jeen. Akkasitti daqiiqaa muraasa booda wahii gara jalaa kanaa waa dhufan. Gara yaase. Hafuuraa irraa bahe. Yaa Jibriil nurraa dhiisii jeen, hafuura ajaa'ibaa. Ala gadi hin bahi jeen, goojjoon xiqqashoodha. An galgalaan siime jeen, waan jibbitu hunda. Ni quuftaa. Ni quuftaa. Takkitti gubbaa tana qofaa miti. Tanaa miti. Isheen keenya reefu akka jedhan, laa yakhxubanna ahadukum alaa khitbati akhiihi. Tokkoon keessan tokko keessan gubbaadhaan hin laallatinii jedhan. Kunillee yakka guddaadha akka deeqqifachuu saniiti. Kan kanarra hadhaawee akka manguddoo lamaaniitti nu as deemuutu jira. Daqiiqaa wahii booda, sa'a wahii booda haqqisaan itti aane, achumatti haqqisaa ibiddaan dhaamse. Namichi. Daqiiqaa wahii booda jechuudha. Leencaa ulaarra jiraaf. Mana dukkanaa. Manaa dukkanaa ibidditti dhaame. Daqiiqaa muraasa booda immoo garri jalaa gaa maaltu jira, waan ni beekna gaa waliin. Garaa yaasa. Garaa yaasee jechuudha. Gadhiise. Akkasiimi waan har'a argamu keessatti waan garaa har'a hamtuutiitu hawaasa keenya keessatti argame. Waan haqqisaa har'a hamtuutiitu hawaasa keenya keessatti argamaa jira jechuudha. Yoo uummanni keenya immoo diin dagatanii waan jibbitan hunda ulamaa'iin ni agartan ni quuftan, ni dhageessan ni quuftan nuun ja'an, yoo Rabbi sodaachuu baatanaatti fufanii jenna. Yookaan ammoo gorsa ulamaa keenyaa dhagahanii nu dhaabbatuu qabanii jenna mashaakila kanarraa. Ustaad Ramadaan, wanni isaa wayin yaadachiifte. Waaniin beeytaa biyya tana keessa nam sadii oduu qaba jedhan. Istikhbaaraata jedhan. Shurxaa. Hee'a. Jarri sadiin kun oduu ganda keessa isaan quba qaba jedhan. Tokko tokkotti. Tokko tokkotti. Waan ganda keessa jiru. Waan adda addaa ta'uu kan qaban gaa'e. Fayyaa naadhi. Warri nikaa godhu. Warri fatwaadha. Waan ganda keessa jiru. Duuba waa namni isaan irra quba qabu jiru. Wallaahi waan Rabbiin mana kana bakka isin jirtan kan na fide. Intala takka jaarsa lama wajjin na fidan. Akkam jettan? Jaarsaa jaartii ilmaan lama wajjin qabu. Ilmaan lamaan fuutee biyyatti ergitee ka'eetiin baadiyyaan dalagaa harka dheettee kutte duuba. Harji dhayxe jedhan. Bar dhengaddaati bar. Inna lillahi wa inna Asii harji dhayxee jaarsi as keessa jira wallah. Dhayxee meeshaan ammayyaa tun ka Feesbuukaa fi maaliin siin ja'aati, Waatsaappii kana jiraami. Mucaa tokko warra baddeessaati telefoona irra barte. Mucaan ilma dardaraati. Mucaan ilma dardaraati. Yaa obboleettii tiyya, bar eegasiin gaafadhe as fideetti bar naa hime. Sagaleen tee na gammachiifte, akkamsi wal barachuun fedhaa jeen. Anillee nama akka keeti kanan barbaada jira bar. Bar meeshaan ammayyaa qilleensa gubbaa kun sharrii fi kheyriinis dhuftee beekadha. Odeessi maqaan kee abalu abalu godhuti. Yaaddeeti jaarsa qabda, lakki amma jaarsa qaba, egaa dayyaan amata 4 jetteen. Amata 4 isiin eegi biraa deemte baati 2. Inna lillahi wa inna ilayhi. Duuba siin fuudha akkami? Taate marabbaa. Taate marabbaa. Telefoona warra keessanii kunoo telefoona eenyu jira, obboleessi kiyyaa jira, itti dhawii gaafadhu. Silkii itti dhooytee itti himtee nama akkanaatiin akkana je'eeni lalaal bar waan kun beekadhu, waan hoggaa isaan dhufan siimuun seemaa jiranii. Akkanaan jeeni eegaan jaarsaan adda yaane amat 4n je'eeni akkasuma jeen jetteen. Obboleessa isii. Obboleessaan. Gurbaan itti dhagaye, wallaahi Rabbiin gaatana Rabbi eebba haadha abbaa keetii qabdaa micootan Rabbi si fide. Allahu akbar. Eega jaarsaan adda baate amataan gana jirti. Kumaa abshir akkadhu yaa obboleessa kiyyaa dheedanumaan fuudha fedha. Khalaas nama tokko yaami siifi wakkala. Wakkalu intala fuudhu. Haadha mana namaa. Haa, jaartii namaati. Gurbaan badoo baadiyyaa jirtiif ta'a. Amma odoo deemtu dubbiin dhageemu. Kamma isii fuudhe kuni dardar. Ka duraanii ilmaan lamarraa qaba. Amma bakka tana maaltu dhufa? Ablee dhufa. Rabbiin dubbii isaanii nama aaqila fidee waliin fuudhanii akkasuma na fidan. Hoggaa dhuftu akkatti Rabbi isii Rabbuma urgeesse malee waa dhalaa gartee dhugatti jarjaree namni fuulleen fuudhu miti. Uumaa yoo itti jettees. Subhaanallah. Laal, kursii isa irra taa'in jeen. Hin dubbatin ati waan akka illee. Isin manguddoon hin dubbatina. Hagaa si dubbisu. Aba obboleesse jaarsi mee jaarti ati jaarsi duraa kami? Ana. Ilmaan meeqa sii qabdi? Ilmaan lama. Ilmaan eessiidhaan biyya bakka kanaati. Obboleessa ati eenyu maqaan kee? Abaluu abaluuti. Intala tana akkamii fuute? Wallaahi ani jaarsan eega addaa yaan ama 4 naan jette waan kana cufa ammumaan dhagahee je. Obboleessa intalti isaati si sobde si dayde, Rabbiillee waan hangan isii wajji taate sin qabu, arrarra eegalii toobadhu, intala tana yoonii fi maqaa dhoyte beekadhu kai bahin jee. La hawla wala quwwata. Haboodaati beek. Si daleessite. Waan ajaa'ibaa as deema. Hay akkas taatu kunis bar waa nikaa sirrii nan godhanii jette gaafa duraa. Innummaan duraatu. Kanummaan Kanummaan ilmaan lama qabu kun. Eessa fuudhe? Jabuutin na fuudhe. Eenyuun nikaa si godhe? Ilma adeera kiyyaati. Tana wanni dachii balleessaa jiru. Ilma gosaa gandaa waliin laaqqachuu. Inna lillahi. Shiishaan haa ta'u, timboon haa ta'u, qamaatiin haa ta'u, wanni zinaa guddise, wanni badii kanaaf feetan. Aboo jaran isin manguddoon. Gurbaa kana gaggeessinemi intala fuudha. Intala toobattee si nikaan siin sirraawaa fi dura fidhinnaan jiraachuu. Yoo gurbaan kun intaltummaan khiyaanaa arra goote isa biraa deemte alatti heerumte kajaartummaa isaa taatu taate isaa walii galan nikaan ni sirraawaa deemaa fuudhaan. Isa duraatiin. Waan nama ajaa'ibsiisu hoggaa asirraa gabbaan sheeytichi kun gubboo nyaachiftaniiti. Murtee kana kenne. Murtii kana kenne malee ani jaartii tiyyaa gadi hin dhiisu. Kanummaan mi'aa beekuu isaan amma. Inni isa boodaa. Isatti haaraya haa kun haaraya dhala arkeen beeku. Allahu akbar. Subhaanallah. Sheekh akkana jaa akkami shurxaa geessaan jee. Yaa obboleessa kiyya, rakkoo kanaa fida. Rakkoota namaatu fide jara keenya, dhugaa walitti haa himnu. Tokko wanni fidu aruuza. Dhiiraa fi dhalaa waliin laaqamu. Dhiiraa fi dhalaan hawwisoo jedhanii aadaa uffatanii wal lagachuu dhabanii maqaa gandummaati wanumaan Rabbii tokkicha sodaa dhabanii jaartiin jaarsa qabdu, intalti dubraa tagartee silaa jaarsa eeggattu iffafeessuu ifxareessuu kana keessa suuraa siidhaa kaasanii ganda keessa hiru. Wallaahi nam tokko waan Rabbi na agarsiise, nama lamaa gaaf tokko na bira dhufee oduma wajjin tatteenyu, yaa boo barga anillee Rabbi naa hire qaadhima eessitti anilleen garuma teenya gubbattiin argadhe, ati hoo? Anilleen mee sin garsiisaa na garsiise. Intalti takka walitti ta'uudhaan. Intalti takka. Takka walitti ta'uu deemti. Intalti takka walitti ta'uu deemti. Ilaaha illa. Obboleessa laal, intala isaan lachuu intaluma takkaan deeman. Idan intalti tuni takkana afur shanjaa qabdi jechuu bar laal. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Danuun arraan tana gartee arra gurra ummata keenyaa, gurra islaamummaa balleessaa jiru kana gubbaan sheyxaana dhalaa takka, sheyxaana dhiiraati. Sheyxaana dhiiraati. Intalti tun takka intala tiyya, obboleettii tiyya, oo arra gurrisii bade, gurri obboleettii tiyya, haadha tiyyaa badeen isatti hin dhagayamtu. Naggaadee deebi'ee warra ammas waan akkanaa irratti maallaqa fudhatu jira jan takkaan sii qaba. Eessi jirti? Jidda jirti. Naa fidi. Meeqa? 4000 katti fidduu 2000 keeti. Intalti tun jaarti namaati bar biyyatti. Tokko sani. Talammeessaadha. Muhimmi waan isin quban qabne. Biyya tana keessa dhiira imaaraa takka kireessituu jira jedha. Gamoo guutuu. Guutuu kireesseetuma gurfaa takka takkatti wandalaaxee itti gala jedha. Wandalaaxee. Durriyyee itti gala. Dhalaa warra kafiila waan ni jalaa baasan, warra hojiin dhufee baasan kan jala deemanii baasanii seeni warra kiyyaan fidee dhufa jee ol naqa jedha. Bargamti cuftii wandalaaxee beekan. Turee waa fidee dhufa, warri gabbahanii dhufti, odumajuu aduun seenti walii asitti haraamitti dalaga. Intalti bakka ilaal kasaaraa meeqa, iqaamaa isii gubdee, baasaboora gubdee, dalagaa isii gubdee, sharafa lee dhabde jechuudha. Inna lillahi. Kan wanni fidee maal? Dhalaan keenya islaamummaa irraa fagaachuu. Dhalaan keenya afaan deemaa yayyiin gartee dhalaa dhi'aabul basharii hajaan kanaan maqaa gosaa fi gandaan dagamanii warreen jaarsaa jaartii walit diigan. Wallaahi meeqaa jira intala an amma waa hundan dubbadhu, intala jaarsa ganda geessee jaarsi fuudhee dhooyfatee amma dubbii isiirra jirtuu jira. Fuudhee dhooyfatee ka jaarsi immoo badoo jiru biyya baadiyyaa dalaga jira. Du'a meeqa manguddoon jidduu teessee hanga ammaan tanaatti 40,000tti muranii waan kana jiru jira. Kana cufa wanni fidu yoo Rabbi sodaate dhalaan kee. Warreen sabboonummaan dagaman, warreen shanyummaan dagaman, warreen gosummaan dagaman, warreen aadaa Oromootiin dagaman, kabajaa fi warreen dhaban, bakkuma fedhettu haa ta'u, hawwisoon haa ta'u, qeeyroon haa ta'u, Rabbi isaanii sodaatanii dhalaan gartee wajjin shaggooyya hawwisoo godhan tuni obboleettii teenya, intala teenya kabajaa arkachuu qabdi. Dhalaan bakka jiruun naamusni eeggachuu qaba. Walillaa qamiinsa nuti biyyatti hin qabne alan nu mudate, wanni zinaa guddisaa jirus tana, wanni jaarsaa jaartii adda yaasaa jirus tana, bakka tanatti nuti kun gartee waan dandeenyuun gorsa isaa kennu nurra dirqama. Qabxiin tun akkuma har'a nu keessummeessitan kanatti itti deddeebinee waan kana waan dandeenyuun mas'uuliyyaa amaama Rabbiitti firraa kuffisuun dirqama keenya. Jazakumullahu. Jazakumullahu khair. Mee sheekha, waan hedduu nu gorsitanii, wallahi gurri namaa dhagahuuf illee dubbiin akkanaa namatti ulfaatti. Waan takkaa gartee hortee teenya keessatti waan akkanaatiif dalagamee takkaa hin dhagahin dhagahaa jirra. Zamanni amma jirru kun zamanul akhiri, qiyaamaan tahuu malee wanni hafe hin jiru. Jiru. Qiyaamaan gaafa silaa ta'uudhaaf dhiyaatu hayaa yookaan kabajaa wanni jedhamu dhalaa biraa ni deemti jedhanii, wanni sun deemtee jirti, ayaanan hojiidhaan arkaa jirra. Rabbi nu haa sattaru jenna. Daawwattoota keenya, hordoftoota Oromoo Da'waa TV, mee xiqqoo sheekif jenneeti sheekifi booda walitti dachaana, hin fagaatinaa isiniin jenna. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum. Nu sobdee addunyaan, nu sobdee addunyaan, nu sobdee khayrirraa hiitee nu qabdee, shayxaanaa fi nafseen karaa sirrii nu cuftee, fitinaa qiyaamaa dagannee qalbiin nu qoortee, ibaadaa dagannee daandii sirrii lakkisnee, osoo beeynu millaa shayxaanaaf nafsee qabannee, ni duunaa ni beeynaa, duuneen hafnuu ni faanaa, aakhiraaf qophooynee mee maal faa lafaa qabnaa.